Akkana jaa Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله baallama rabbii fi baallama rasuulaa yoo ka diigan taate illaa sallata allaahu alayhim aduwwan min gayrihim adawwii isaanii kan ta'in rabbiin irra kaayaa namni irraa fuudhu hin jiru allahu akbar ajab nama galtuufiif ni galti adawwii rabbiin subhaana wa ta'ala irra kaaya qawmii umaan beeyne qawmii ibaadaan goone qawmii rabbi hin beeyne qawmii yoo waan takka waa harka kaayan gartee khalaas faayidaa hin qabne ta rabbi hin dagattu qawmii alhamdulillah hin beeyne qawmii gartee galata rabbi hin beeyne galata ilma namaa malee ilmoo namaatii galata galchuu malee galata rabbi hin beeyne rabbii tana nuu godhee hin beeyne abaluun nuu godhe abaluu tana nuu fidee malee qawmii gartee rabbiin hin galata hin galfanne qawmii galata rabbii hin beeyne akkana godha kuno rabbiin kana kuno rabbiif galata galchuu dhabuun hin salaatu hin soomanu galata rabbii hin beeku abaluu tana nuu godhe abaluu tana nuu fide abaluu akkana nuu godhe odoo jaanii maa salaamaa zeeroo deebise rabbiin zeeroo deebisa zeeroo aliif yaani maas aliif irraa eegaluuf ibaadaa godhaa rabbiin karadhaa shirkii dhiisaa wahakada tanaaf warri gartee baallama rabbii diigu maaliin shirkii shirkii dalaguun baallama rabbii diigu salaata dhiisuun baallama rabbii diigu warra shirkiin lafa balleeyse warra salaata ibaadaa rabbii dhiise ibaadaa rabbii dhiisanii shubbisaa malee hanqatanii sigalee shubbisa ibaadaa dhiisu salaatan beekan ta rabbii gartee galata rabbii hin beekan rabbii subhaanahu wa ta'ala asiin nu ga'e isaan nuu kanneen beekan akada akkasitti rabbiin subhaanahu wa ta'ala daaraa isaan godhe tanaaf duuba gartee illaa sallata allahu alayhim aduwwan min gayrihim adawwii isaan hin ta'in nama isaan hin ta'in adawwii fuudhee irra kaaya rabbiin adawwii gartee isaan hin ta'in saniin dam isaan godha sigalee min gayrihim فأخذوا بعد ما في أيديهم وأنا أركساني جرو أركا قرة أدوين كن دم taphee waan isaan harka jiru ka jirutti harkaa guurrata. Makiinaa harkaa fudhatee, dachii harkaa fudhatee, maal harkaa fudhatee, harkaa guurratee qullaa isaan hambisa. Aliifitti isaan deebisa. Agartee dalagaa rabbi? Tana gaa. Sigalee? Adawwiin tee bikka feetee si ajjeeftee bikka feetee si saamtee bikka feete akka fedhe si godhuun si karaa irraa bee if duuba kaasata kee mari udduu duuba mari kaasata kee udduu duuba maaliifin akkana tahaa maaliif tun taatii kaasata kee mari iyyaan oolin kaasata kee mari maal irra jirtaati ibaadaa rabbii jirta waan rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi siin jee godhu jirta keeysaa'uu ka maqaan muslima ifin jettu ka maqaan muslima ifin jettu suma ka dadhabanillee suma ka dadhaban ka ibaadaa salaati janiis dadhaban si ka kheyrii dalagi janiis dadhaban si namni irra guddaa gartee alaa keessa jira Galu jiraami. Tanaafuu duuba gartee jara keenya mee haa laallu teenyee gartee rabbiin gartee rabbiin subhaana wa ta'ala dhiiroo nuti maal goone maali wanni tunii maali amriin tunii Sigalee maali wanni tunii maali jiruun tunii jee gartee namni kun maal lallaalle. Gizee waan takka harkate salaata quban qabu shubbisu. Gurguddaan taa'ee wallee caqasa. Taa'ee bikka shubbisaa taa'ee gartee ala machaawa. Taa'ee gartee abaluu kana nu godhe, abaluun dhufte, wanni tun isaaf fide, abaluu kana godhe, abaluu kana godhe. Tana takasa ta isin kasaarte tanaami. Alaysa hadaa musiibaa? Bala moo balaa mitu musiibaa? Waan Rabbiin sii godhe irratti gartee fuutee bisababi fulaanin jechuullee wallaale namni shirkii guddoo keessa seene. Bisababi fulaanin jechuullee dhabamtee jechuudha. Hin beeku kaa maal irraa beeka? Duraanuu karaarra hin jiru. Bisababi fulaan sababaa abaluutiin illee hin jirtu. Abaluun nuu fide qaxaan. Abaluu ni dhufte qaxaan. Muree jechuudha. Achi muree abaluuf fide. Salaanni hin jiru, wanni takka hin jiru, waa takka ibaadaan hin jirtu. Wayituma baaragan salaata. Wayita balaan takka dhufte salaata. Wayita ni'imaa immoo Rabbiin hin jiru. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa yaarifuka fi shiddaan eessa jirti? Wayita balloo qabdu, wayita fayyaa qabdu, wayita gartee rahaa qabdu Rabbi yaadadhu. Yaarifuka fi shidda gaafa rakkatte Rabbiin gartee rakkoo keessaa si fuudha. Idan duuba gartee ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله بaalama Rabbii fi rasuulaa hin diiganii. Yaa warra baallama gartee Rabbii fi rasuulaa diige, yaa nama gartee baallama Rabbii fi rasuulaa diige. Baallama Rabbii diiguun maal? Shirkitti deemu, salaata didu, waan rasuulli dhoorke ati dalagu. Maal qabdi gaaboo tun? Otun maal qabdi gaa? Tunis aadaa, tunis akkanaa, tunis akkanaa jechuun turre. Dhiisi, waan kana shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Wanurraa dhaabaa isin, wanurraa dhiisa, wanurraa akkana ta'a, boo akkana ta'a oduma jaanii Rabbiin aliifitti deebise. Aliif وهكذا وكما تدين تدان وما دلي si dalagan. Tanaaf إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم, adawwii isaan hin ta'in Rabbiin irra kaaya. فأخذوا بعد في ما في أيديهم, waan isaan harka jiru harkaa guurratan. Mana keessirraa fudhatan, dachii teessirraa fudhatan, maallaqa keessirraa fudhatan, qullaa si hambisan. Dawaan kee akkas لأنه baallama Rabbii diide, baallama rasuulaa diide. Muslima ifiin jetta akkada. Shanaffaa, ولم تحكم أئمة بكتاب الله. ولم تحكم murtiin gootu أئمة, أئمة kulliin warra waa bulchuu qabi, warra gartee ulamaa'ii qabii, maali qabii, أئمة, أئمة gartee warra gurguddaa, بكتاب الله, kitaaba Rabbiitiin buluun, kitaaba Rabbiitiin buluun dowlaa gurguddoo qofarraa himi, mootummaa irraa himi ka'eetu. Naafi atilleen kitaabaan bulu sila hanga dandeenya waan kitaabni jiru si galee. ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Yoo gartee kitaaba Rabbiitiin hin bulle, cinquma isaan jidduu, isaanumaa wal nyaata jaabar, isaanumaa wal nyaata. Aya lala إخواني, ifumaa wal nyaachuu, ifumaa wal daaraa wal godhuu. وما لم تحكم أئمة ويتخيروا بما أنزل الله, kitaabaan buluu dhiisanii waan Rabbiin buuse yoon filatin, إلا جعل الله بأسهم بينهم, ifiif wal nyaatan, ifiif daaraa wal godhan, ifumaaf wal nyaatanii wal fitan. Kaanumaa akkaan dhawa, kaanumaa afaan tokko dubbatan, ilmaan ganda tokkooti, ilmaan kutaa tokkooti, ilmaan maaree tokkooti, ilmaan akkanaati. Ifumaaf daaraa wal godhan. Aboo nuti tokko himaa wal nyaanne dawaan keessan kaa quban qabdooti. Idan duuba gartee هذا هو حياة ضنكا, jiruu gartee cillimiidha, jiruu hiraar ta ilmi namaa gartee jiraatu, jiruu gartee khasaaraa, jiruu badduu ka gartee nuti keessa jirru. Tana keessa jirra, tana keessa jirra. Rabbiin waa qajeelchu. Haalli keenya kana, Haalli keenya kana kana keessa jira. Si galu jiraami? Nuti kana goonee, nuti kana taanee. Si galee? Nuti kana taanee, nuti maarree kana goonee, nuti shanyiin akkanaa akkana taanee, nutu kana isinii godhee, nutu kana isinii ta'ee, nutu maarree, nunu. Ana anaan, ana ana warri jee gartee ni kasaare jara sadii. Tokko Numruuz ka gartee Iraaqitti Nabiyullaa Ibraahimiin morme. Ana uhyii wa umiit je anilleen bar rabbiin kiyya rabbiin kiyya ka nama jiraachisee nama ajjeesu jennaan way rabbiif hin jaanni ana uhyii wa umiit je anilleen nama ajjeesee namni namni hin kaasaa bar jeen. Numruuz rabbiin isaa laaqe. Kalamadaa Firoona. Ana rabbukumu laalaa je anaa warra dubbate. Sadaffaan Ibliis. Ana khayru minhu je Ibliisilleen. Aadam baanaa bar ana khayru minhu je khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min xiin. Ana Aadam caala je ana gartee ibiddarraa hin uumame kun dhoqqee horofa gartee nama qabatu kanarraa uumameera inni je'ee ana anaa warri jee cufti gartee nuti akkana nuti shanyii maarree nuti shanyii bilisaa shanyii maarree shanyii gabraa Aya boo bilisa ta teessan bilisa ta biraa ummata biraa gabra. Nu kana isin godhe nu maarree isin barsiise nu maarree isinii godhe. Awoo jechuma kana silaa lafzuma tana jechuma kana silaa jaahilli fayyadamuu baate jaahilli wallaalaan silaa uma kana fayyadamuu baate. Ummata dhibee guddoo vaayirasa guddaa gartee deemuun ummata humaan beeyne. Ummata humaan beeyne. Idan duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ati gutakkallee nageen harkattu. Addunyaan tun nagee harkachuuf shirkii irraa walaba ta'uu qabdi. Si gala jira. Nuti akkana nuti warra dimokiraasiiti. Warra dimokiraasiin akkana taate nagaya nuu deema nuu qaba nagaya nu biraa burqa maaree nu biraa taati hin jirtu wanni kasii. Hin jiru. Gaafa ati teessee gartee uummata biraa kofaltu atilleen guyyaa si koflanii dhufaa jechuudha. Dur gartee Galee westernii fi Awurooppaa fi kun cufti taanii Afrikaatti koflan. Taanii ajaa'ibanii wayii uummata gowwaa kana uummata gowwaa biyya isaanii diigu laala. Harka isaaniitiin laa daawwitii caccabsanii maal godhanii maal godhanii. Waan kana eenyu karaa godheef isaan. Waan hiriira jaan kana warri gartee karaa godhee eenyu dimokiraasii. Kuffaar. Waan ifii karaa godhanitti gartee rakkachuu jiran amma. Waan harka isaaniitiin karaa godhan. Gabbaa haati gartee hafuura fudhadhaa jedhaniin. Gabbaa gartee hiriira nagayaa baati wanni godhaa jedhaniin. Tanaaf shari'aan islaamaa didde. Waan hiriira jedhan shari'aan islaamaatti hin amantu. Waan hiriira jedhan shari'aan islaamaatti hin amantu. Sigara jiraame. Itti namantu shari'aan islaamaa. Danda'u fasaada. Fasaada guddaa deema. Itti namantu shari'aan islaamaa. Hin fudhattu. Warri dimokiraasii silaa gartee waan kanaa godhuun hin malle. Eera kana diduun malan. Diduudhaan malan. Walaakin eeysaa garee eeysaa didan eeysaa gartee wanni godhan gabbee namni nagayaa wanni nama guutamee wanni jiru kasan keessa gartee si galee kanaafuu jara keenya addunyaan gana dubbiin isii addunyaan ati ganda lachuutti nagaya yoo barbaaddee tooyida kee jabeeffadhu qadara waan rabbii subhaanahu wa ta'ala sirratti wanni godhe ma'iishaa jiruu tee jiruu gartee dankaan jiraatin jiruu alaakaan jiraatin tanaaf rabbii subhaanahu wa ta'ala yeroo hedduu maal jee rabbal izzati wal jalaal quraana gartee keessatti ummata gartee ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء ولو أن أهل القرى ور مقالة ور مقالة قوتون ولو أن أهل القرى ور مقالة آمنوا ربي تيمنني واتقوا ربي صداتني. Lafatahna alayhim barakaatin min assamaa, barakaa gartee ajaa'ibaatti banna, ikonomii ajaa'ibatti tolchina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala zulmii hayan jedhu. Sheekul Islaam Teemiyaa waan jee, Ibnu Teemiyaa rahimahullah, mootii gartee kaafiraa ka nama miine, laal, ka dafka namaan nyaanne, ka dafka namaan tuuyne, ka hawaasa isaa kana miine, mootii kaafiraa jechuu jira beekadhu. Mootii kaafiraa ka gartee dafka namaatis gizee inni dalagetti za'aatti waan inni fedhe waan irra walii gale dha godhee kannuuf, ka hawaasa miine san tursiiseeti, mootii muslimaa ka muslima ifiin jiru, ka dowlaa muslimaa, yoo inni miskiina miidhee balleessa san. Ta kaafiraa san umrii dheereessa. Maadaama gartee adilii dalaguun zulmii ilmi namaa wal zallamu Rabbiin hayan jiru. Dhaladhu akkatti ilaaqa gartee. Zulmii ilma namaa miidhu namni kun hayan jiru Rabbiin. Zulmii isa miitu immoo Rabbiin subhaana wa ta'ala miitu. Shirkii kana cufa siif obsa Rabbiin. Irraa hamtuun zulmiidhaa shirkii. Irraa hamtuun zulmiidhaa shirkii. Si gartii mee obboleessa? Irraa hamtuun zulmiidhaa shirkii. Shirkii immoo Rabbiin subhaana wa ta'ala siif obsa. Walaakin immoo zulmii ilmi namaa kun walitti oofu Rabbiin subhaana wa ta'ala haa hin jiru. Haa hin jiru. Si galee? Tanaafuu nam tokko zamana alaaqaa keessa jirraa bara. Zamana ilmi namaa kun Facebook kana gubbaa waan oduu kijibaa, arraba arraba, mee waan barnootaa jiimme, gorsaa fi barnoota jiin akka jabaa faatiya fassarra yoo jaan namni gartee taa'ee hin baratu. Ajaa'iba! Koota har'a har'a maarree arrabsuu deemna gannee tooppiika silaa goone, seenaa seenaa wanniidhaan akkasii waa agarsiisuu deemna. Yoo jaan daqiiqaa 5 keessatti namni kumni meeqa seena? Daqiiqaa 5 keessatti. Idan ilmi namaa kun namni gartee irra guddaa warri Facebook kuffaan barnootaaf hin qopheessu. Warra Facebook jechuun warra gartee cinaa tokko warra Rabbiin gartee kheyriin fedheen malee, aksarri warra kheyrii jaalatu miti, warra kijiba jaalatu, warra arraba jaalatu, warra komii, warra wal arrabsu jaalatu. Si galu jiraami? Warra gartee komii, warra wal arrabsu jaalatu. Si galee? Kanaafuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu malee, haalli nuti irra jirru, akkaataan nuti irra jirru waan hamaa. Sigalee seenaa seenaa mee maarree irraa dubbanna. Sigalee yuutuubii kiyyaa subscribe naa godha. Maarree kiyyaas akkana naa godha. Like fi maarree share godha. Hin beekan akka gartee uummanni wanni kun gartee naggada ta'e. Kheyriif ol bahan seete. Kheyriidhaaf ol bahanii. Subhaanallah. Idan duuba gartee addunyaa tana Rabbiin subhaana wa ta'ala garam oofu jira. Wayita isiin akkanatti halaakamte kana, wayita isiin akkana masmararraa masmara gartee laal karaarraa baatee jirti duniyaan. Jara keenya, dhugaa walitti himna. Masmara gartee haalli irraa bahu jirra. Irraa bahu jirra. Gallakkifne masmara. Masmara gallakkifnee jirra. Oduma nuti masmara gallakkifnee Daandii gartee highway isfaaltii dhiifnee qarreerra qarreerra gartee gasseenuu deemna. Gasseenuu deemna. Immoo teenya hin beeyne. Teenya hin beeyne. Haalli keenya nama sodaachisa. Haalli keenya nama gaddisiisa. Asirraa fudhadhu. Asirraa fudhadhu. Yoo inni takka taate balaa qalaan hin haftu gartee. Addaraasha kana gartee guutanii xif godhanii si galee? Millennium ni beeytaami? Xif godhanii guutanii ta hijaaba qabdus ka gartee imaamata sheeka je'ee gartee koofiyaa fi kaayee achii gartee sirba kanaan mataa raasa. Dallansuu bartun. Dallansuu. Dallansuu. Maadaama gartee ta rabbii achitti ganamaan eegalanii galgala adda galan. Salaanni zuuriin jiru, asriin hin jiru, wanni takka hin jiru. Shubbisaan dhiiftu. Si galee? Artistiin maarree akkana taate, maarree mixqishoon akkana taate, maarreen akkana taate, mixqishooni balaa tana yoon dhiifne ati. Maali faayidaan ta'e? Ummata karaarraa meeysite, ummata jallifte, ummata ibaadaa dhoorkitanii tara takka shubbisaan, tara takka siyaasaan, tara takka balaa qalaan. Wahaakkadaa. Wahaakkadaa. Qawmii ibaadaa dhoorkitan. Qawmii salaata dhoorkitan. Qawmii akka isiin sirriitti rabbiin gabbarre gootan. Yaa jara keenya yoo dhugaa walitti himne nuti sirriitti gara rabbi yoo deebine malee teenya teenyuma jaalattee jibbitee fudhadhu tananarraa. Tanaanarraa fudhadhu ati numa fudhadhu tanaati. Si galee? Hattaa tarji'u ilaa diinikum wanni rasuula islaamii jee sirrii. Sirrii. Ati amatuu gartee si galee? Maybe you can confuse in, on every agenda. Agenda cufa irratti gartee confuse ta'a namni. Beekama agenda haaree haaree abbaa amma amma inshallah. Agenda owwa owwaa dhufu ta'a amma. Ati usiituma gartee numa qophaa. Agenda ajaja si kannuu fi kamaal sii godhuu fi ka gartee owwa owwaa numa eeggadhu ati. Agenda ajaa'iba ajaa'ibaa dhufa. Ajandaa khaaliqaa namni wayittuu ni zaabu. Ajandaa rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi kaaye namni wayittuu ni zaabu. Wayittuu ni zaabu. Walaakin immoo ajandaan gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii kaayee fi ka rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi yanfa'uka fi duniyaa wal akhiraa. Sila ajandaa ati deemtuun kanallee dismiss ka godhu kana sila. Teessee rabbitti kadhattee yaa rabbi yoo jette.